Yaa akkam jirtu fayyaa keessanii jecha warreen chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe godhaa, like gochaa, na bukkee dhaabadhaa isiniin jedha. Hin Dagaadhuu sinjaaladha jettee laphee kiyya mootee imimmaan ija koo coba harbuu goote na boomsaa turte daa'ima na boote. Osoon si kunuunsuu akka ilmoo dhabaa onnee kotarsaaste itti goote cabaa. Summiin atti biifte na barsiiste dabaa. Osoo karaa deemtuu laphee kootti gortee mul'ata koo dhoksuuf kaayyoo kootti morte jiraana awwaalte boolla qilee qotte. Osoo keessa raftuu onnee koo banattee osoo naaf kakattuu harka koo qabattee akkamiin dandeesse akkamiin nagante. Ani sin dhiisu jettee osoo naaf kakattuu halkan abjuu dhuftee osoo na hammattuu jalqaban beekadhe akkati nagantu. Akka ira raftuuf onnee koo siif hafee osoo hin boqotiin guyyaa tokko rafee jaalalaan darbaartee na cabsite lafe. Akka masqalaatti osoon si hidhadhu akka deessuu kootti osoon si jaaladhu osoon si kunuunsu akka killee cabdu maalan si balleesse kan na dhiistee baddu. Akkan si jaaladhuuf waadaa na galchitee hiddama godhee koo jaalalaan na hiitee maal gochuun didee maal goonaan na niite. Osoon sitti himuu halkaniif guyyaa nama dhaggeeffatte na buuste hallayyaa laphee koo cabsite na awwaalte fayyaa. Akkan sin dagannee waaqaa na kaksiiste onnee koo qulqulluu jibba na barsiiste gaarummaa koo awwaalte hamaa na barsiiste. Horaa bulaa.